Bookisaa baala keessaa dubbataa dubbii haqaa dhugaan keetis awwaaltee gantoonni eessa dhaqa. Wareegamuun kan keetuu amanuun nutti cime warri wajjiin qabsooyti eenyutu nutti hime. Akkuma duraan beekan si dhoksuuf tattaafatu haqa qabeessa namaa dhugaa kee rabbiin gatu. Dubbachuuf carraa dhabe cal'isuuf nan dadhabe gaddarraan gadda kuusee hamideen koo na cabe. Goota lakkoofsi finne hedduuf biraa dhabe. Du'uun nama mararu akkaataa du'aa malee janaaza gootee baafta kan jiruun sitti gale. Ilma namaan amannu nu ganaa rabbi malee. Jabbii jalaa ajjeesu sa'a elmachuuf harkuu onneen koo obsa dhabe imimmaayyaa salakkuu. Haa ta'u yoo jedhellee nan dhiisu na dubbisa ifa baasaa nuuf himaa dhugaan isin cubbisa. Jaallee koo jaala dhugaa uttaas koo kamaalee boo'eetumaan dadhabe akkam tahayaama. Ani haa kufu kamuu haa darbamu bakka kee eessa barbaadee arga kutataa akka kan kee. Qawwee si nyaatte tamita diinaa moota firaa yeroo si galaafatan eenyus si bira jira. Akkuma nadhii godhansis godhuu barbaadanii kutataa koo maalumaaf dhugaa kee qadaadanii. Ustaaza koo beekaa koo abbaa sagaleen qaraa dhugaa kee dhoksuu jirti gad yaatee ilmaan dhara. Lakkii nu hin fudhannu dhugaa jirtu gad baasaa kan nadhiif jaalmoo ituu keessa keennaa hasaasa. Keessa nu gugubdanii afaan nutti kolfaa kan ustaaza koo nyaate kan qaroo koo na jaamsise haa iddutu golfaan. Kan ajjeese diinami warra afaanin firaa kamuu kan koo hin duune onnee keessa na jira. Guddisa waaqoo guutuu hambaa nadhii gammadaa fakkaattii Huseen Bulee goota ija barbadaa nurraa galaafattanii yaa warra bade badaa. Ustaaz koo Kamaal Heebboo qabsaa haa qabsoo haqaa dhugaa barbaada baate dafqa kan kee gannaqaa ija duraas dhabe maraadhee eessa dhaqa. Yaa obsaa kaayyoof deemu qaalii koo amanamaa qabsoodhaaf manaa bahee goonni maaliif ganama. Dirratti si darbanii kasi darbi hookamii jaannata si haa galchuu kaaliqni dachiisamii. Eenyutu sirraa hiike boombii keetiif zinnaarii rabbiin si haa qubsiisu tarree warra gaggaarii. Eenyutu si awwaale sirratti salaatanii moo janaaza keetiyyuu muratanii nyaatanii. Mee eenyurraa dhageenna eenyutu nutti hima waan islaamaa taaneefi waanuma arsii taaneef maaf yakki nutti cima. Warri dubbiin tun galteef maalumee natti hima. Akkam jirta yaa harmee akkam jirta yaa deesse mucaan kee kufee jira si dhoksammoo dhageesse. Obsiitii jajjabaadhu yaa harmee harmi dachaa dhugaa namni awwaalu rabbiin dhufatti galcha. Seenan isaa hin duune seenarraan seenaa dhalcha. Atis garaa hidhadhu Heebboo abbaa Kamaaloo firaaf maatiin hundinuu wal jajjabeessaa maaloo. Dhugaa isaa nuuf baasaa. Dhugaa isaa nuuf baasaa Oromoonni martinuu sikkoof mandoo banneerra kan akka isaan arginu. Kun nuuf haarawaa miti duris nu fixaa jiru haa tokkoomnu yaa firaa obbolaa koo yaa turu wanni tokkummaa gahu furmaanni biraan jiru.